Maashaallah tabaarakallaa egaa hordoftoota kiyyaa shiitiin babbareedni akka haarawaatti seenee jira. Akkasumas teemira mokoronni warri nagaafataa jirtan akkasumas viidiyoon keessan warri dura duubatti isin jala harkifate akkuma isin ol dura duubaa natti dhuftan isin keessummeessa jechuudha. Nama hundaa bakka takka qopheessuun namatti ulfaata. Hundumaaf wagadhuma viidiyoo kanatti waliin tura. Viidiyoo kana immoo laayik sheer gochuu hin dagatina. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Akkam nagaa jirtanii obboleeyyan kee jaalatamuuf kabajamoo akkam jirtan fayyaa keessanii alaamanni isaa namni keessan nagaa isiniin jechaa kallattii maan gara viidiyootti isin dabarsa. Egaa meeshaan kun amma naa dhufe alaayyoo liseensisni sa'aatiin kun galgala aduun dhiite jechuudha. Asitti zayitiin jira, mokoroniin ximiziin tokkoffaan jira, irshoo kana namni barbaadanii na biratti ni argattan jechuudha. Baay'ee akka bareeda. Gizee tokko bittanii waan qadada qabutti yoo naqattan yeroo hedduuf isin tajaajila jechuudha. Itti aansa zayitii leetira 3 kanallee kun iqaan kun nama 3f kaadaan qoodamu. Zayitiin kun biyya keessatti illee ni jira. Biyya keessa sun diqqoosii dhandhamni isaa gaarii miti. Leetira 3 kun jechuudha. Kun garuu ka'alaati. Kun akkuma argaa jirtan kana leetirii 3 jechuudha. Haga dhuma viidiyoo kanatti na waliin tura isiniin jechaa sukkaarrillee sukkaara kiiloo 50 bakka 3tti ka qoodamu isiniin jedhee mokoroniin jira, sukkaarri jira, shiitiiwwan jira. Shiitii babbareeda magaalaa akka carraa ta'e abbaan irra ga'e isinillee barbaadan iskiriinshatii godhanatti ergaa isiniin jaa dabiliin ni jira yookaan dachaan ni jira. Kanaaf haga dhuma viidiyoo kanatti tura namoonni uffata garaagaraa na gaafattan na bira ka jiru shiitaaf shaarbii diriyaa uffata kootii haadholii teennaa ta'u akkasumas shaalii dhiirotaaf warri barbaadan warri qamisii naan jettan qamisii hawwataa ta'u biintisiisaa warri naan jettanii tanaan durallee isinitti himee jira. Biintisiisaa hodhisiisee isin erguu hin danda'a garuu itti ta'uu fi itti ta'uu dhabuu isaa ani hin beeku jechuudha. Qumatiin nama lakkaa'amee mudhiin nama lakkaa'ameeti ka hojjetamu ka gabaarra jiru barbaadan isa bitee isin ergaa. Qamisiiwwan normaalii na birallee ni jira garuu hawwataaf warri barbaadan warri biintisiisaa hodhii nu ergi jettan isiniif deebisaa isinii himaa jira. Malee qamisiiwwan na bira ni jijjiiranii hawwataaf warra akkas naan jettan garuu akkas godhuu hin danda'u isiniif illee hin ta'u jechuudha. Akkasumas uffanni suufaa hodhitee hin ergite warri jettan isallee hodhee erguu hin danda'u. Namni ka qumatiin nama lakkaa'ameeti ka hojjetamu jechuudha uffata biintisiisaaf hodhisiisallee. Kanaafuu ka dhiiras ka shamarrallee jechuu kiyya warra akkas naan jettan akka hubattan abdiin qaba. Itti aansuun madaabaraan sun dura hidhamaa ture galgala beeka sa'aatiin kun isinitti mul'atuu baatus waan an jedhu irraa hubadha. Kunoo qinceen ni jira. Namoonni immootu maallaqni keessan na bira gahee sammuuna kana isinirraa ture kaleessallee viidiyoo isinii godhee ture. Warri keessattuu barbareef shiroo na biraa qabdan barbareef shiroo saniif jecha meeshaan keessa isiniin jalaa ni tura jechuudha. Duraa isinitti himee jira. Barbareen ka eeganamni ajeen booda ka qophaa'u sammuuna isallee haala mimmijeessaa ture jechuudha shiroof barbaree. Kanaaf ni turtanii jechuudha. Midhaan shoorbaa warri naan jettan kunoo inni kun kama amma baranamu jechuun ramadaana kanaaf kaseene kana gabayamarraa hin bitee maashaallah bareeda isaatitti jechuudha. Kun akka argaa jirtan kana waa tokko of keessaa hin qabu ka garbuuti kiiloon tokko qarshii 200 jechuudha. Hordoftoota kiyyaa ka qarshii 150 mallee ka 180 mallee ni jira. Kun akkuma argitan kana waa tokko of keessaa hin qabu jechuudha. Keessaa wanni dhaqanii qofa irra kaa'uudha. Akkasumas namoonni ajallee na gaafattan ajallee irraantina kana maa ajje isinitti agarsiisa. Kunillee kana maa ajajeedha. Kanaan dura garuu hin finne namaafis bitee hin beeku ammaan tana bareedatti jechuudha ka amma seenee ka ture fa'aatu jira beektanii akkanatti ilaaleen ka amma seenee ni beeksisa jechuudha. Ka ture dhukkee isaa ta'eetiin ayoonni agar malee adii ta'a jechuudha ka bahe. Akkana seenchaa hordoftoota keessatti immootu ajjaa jira qinceen ajjaa jechuudha. Ajjallee namni na gaafattan asumarraa hubattanii kiiloon tokko qarshii 300 ajjaan kakka'amaan jechuudha. Waan irraati malee waan boodaa hin beeku ani kana 300 kiiloo 5 bitee jira. Ka garana sanillee kiiloo 5 bitee kanaafuu namoonni barbaadan ajajatuu dandeettanii. Namoonni shiroo barbaree meeshaan keessan keessa jiru immoo sababa shiroo barbareen sun agar qophaa'ee geeffamutti meeshaan keessan anuma bira turaa jechuudha. Ka shiroo barbaree of keessaa hin qabne immoo kunoo amma isin sirreessu eegaleen jira alaayyoo waliin galchine ammaan tana sirreessutti jira jechuudha. Teemira namoonni nama barreessitan addaan baasaa nama barreessaa yoo fireen barbaadan firee hagana jedha yoo kaartooniin barbaadan kaartoonii hagana jedha. Nama kaartooniin ajajee gaafa an kaartooniin ajajee fi jedhe lakkan fireen jedhe faanatu na mudataa jira. Kanaafuu addaan baasaa isiniin ja'a gizee waan amma ajajjanii. Egaa viidiyoon kan
amma isinii ibsuuf isinitti agarsiise kun addaan hin baane ganaa sukkaarri kunis bakka sadiitti qoodama mokoroonii zayitillee zayitiin duraa ni beekama itti aansuun shiitaaf shaarbii kanneen ilaalaa maashaallah tabaarakallaa hedduu babbareedanii gatiin isallee hedduu takka rakasa gatii diriyaan namni beeke gatii kana hedduu takka akka itti tolu abdiin qaba diriyaan baay'ee takka wiididha biyya keenya keessatti yaa ka gatiin salphallee majira garuu diriyaan babbareedni ka shaarbii babbareeda qabu wiididha jechuudha akkuma sadarkaatiin waltara hundumaafuu kan amma qabadhee isin dhufi kun kana fakkaata ka gogoraa qabu jira gogoraa hin qabne jira diriyaa shiitaati jechuudha diriyaa kaan osoo hin taane diriyaa shiitaa shaarbii isaa wajji maachii jechuudha hordoftoota kiyyaa maashaallah fakkeenyaaf kun amma diriyaa fi gogoraa isaa wajjin shaarbii isaa wajji waa sadii jechuudha akkanatti kajalaa san uffadhee waan jiruuf kana gubbamarratti ofitti qabee jechuudha shaarbii isaa laalamee aginni bal'atu maashaallah sanirraanuu diizaayinii isaa hedduu namatti tola kun akkanatti goborallee qaba shaarbiin kwaalitiidha jechuudha hundi isaaniitu diizaayiniin gargaraa ta'u malee qulqullinni isaanii hundi tokko jechuudha hordoftoota kiyyaa shaarbiiwwan Dubaay irraa galanidha egaa gatii isaa maan nutti himnee jechuun keessa waan hin oolle akkanatti gogoraa isaa wajjin 3500 shaarbii fi diriyaa qofa yoo ta'e qarshii 2900 jechuudha 2800 ture 2900 galee jira warri gogoraa isaa wajji barbaadan 3500 egaa akkasiin galee abdiin qaba namoonni darbannoo garaagaraa nagaafatan darbannoon ni jira an fakkeenyaaf hawwataaf kan amma isinitti agarsiisaa jiru kun illee ni ta'a kun gizee gadi baanii gizee ugurri dhadhaqanii fi malee shaarbiin kunniin mana keessa uffatuu fi jechuun uffatuu inni hin didu garuu akkuma onni itti isiniin jedha mana keessa waan barbaadan yeroo hojjetan ka uffatan darbannoo itti tola isaanii irraa jalatti illee ol fakkaata jechuudha waan namarrallee hin looneef haphillee waan hin taaneef qorraafis ta'a kanaaf darbannoo illee biratti ni argattanii bifa garaagaraatiin maashaallah ilaalamee akka bareedu akkanatti shiitaaf shaarbii yoo barbaadan 2900 akkanatti jechuudha 2PC yookaan lamaan kun shaarbiin isaanii maashaallah diizaayinii garaagaraatiin jira namoonni barbaadan karaa waasaappiitiin heeloo jedhamu ordarii godhadhaa jechuudha hordoftoota kiyya osoo hin dabalini namoonni narralee ordarii godhataa turtan namoonni tanaan durallee narra bittan galatoomuu ulfaadhaa kun amma agartanii sadiin kun akkana walirratti 3500 qofa jechuudha hordoftoota kiyya egaa maatii keessan obboleeyyan keessan haadha keessan sarpiraayiz gochuu gammachiisuu dandeettanii namoonni fedha keessan ta'e jechuudha ofii keessan illee yoo barbaadan eessa ergite eessa jirta baay'een keessan eessa jirtan warri jettani ani egaa amman tana dhaloonni kiyya Arsii Asallaati ammaaf immoo Adaamaa jira yeroo baay'ee isiniin jaa kanaafuu gara barbaadan shifeen isinii erga ajajatuu dandeettanii jechuudha lakkoofsa kiyya immoo kun asirra isinii kaya duwwaa 9 duwwaa 1 21 duwwaa 6 73 heeloo jettan karaa waasaappiitiin na argattanii jechuudha hordoftoota kiyya uffanni kun yeroo baay'ee jiiramaatiin dhufa inni amma isinii gadhiise kun hundi isaatu maashaallah tabaarakallaa hedduu babbareeda diizaayinii isaallee garaagara shaarbiiwwan hedduu miidhaganii kanaaf heeloo jettanii ordarii godhachuu hin dagatina akkuma nama gadhiisan iskiriinshotii isinirraa fudhadhaa suuraa hin qabu ka isinii bareeda sumarraa footoo kaasanatti erga maashaallah tabaarakallaa agartanii hedduu takka nama hawwata egaa viidiyoon kiyya kaarraa kana fakkaataa namoonni meeshaa na biraa qabdan inshaallah ulurama duubaan gadi isinii dhiisa akka hawwattan abdiin qaba isinii sirreessuuf jira jechuudha asitti immootu ka shamarranii ta'u jettee hijaabaa fi diriyaa tana kanatti shiite jechuudha shiitaaf shaarbii shamarranii ka ta'u akkanatti hijaaba wajjin biratti ni argattanii kanaaf heeloo jettanii eeyyatu dandeettan buna bareedaa maashaallah ta'e buna tokkoffaa jechuudha akkasumas qincee zayita meeshaa aspeezaa teemira dabalatee jechuudha hundi isaatu na biratti ni argama namoonni barbaadan karaa waasaappiitiin akkuma tanaan dura isiniin jedhetti heeloo jala namoonni arabtataa jirtan namoonni laayik sheer godhaa jirtan chaanaala kiyya hiriyoota keessan irratti sheer godhaa jirtan hundi keessanuu galatooma ulfaadhaa isin jaaladha isin kabaja halkan keerii isiniif haa ta'u hundi keessanuu bakkuma jirtanitti nagaa keessan haa bulaa isiniin jecha viidiyoon kiyya goolabameetiin jira hundi keessanuu galatooma ulfaadhaa warra gammaa of sana dhaggeeffattan nagaa hannaa turaa baay'ee